تاني بل كانوا لا يرجون نشورا أي بعثا خاف من سلين كجيلني جنة دامني وإذا رآك وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. وانجو رب العزة والجلال وإذا رأوك ويتسي أركن استيزاء إشنا قدورا وإذا رأوك ويتسي أركن إن يتخذونك ما يتخذونك سنقدا إلا هزوا إشنا سنقدا إشنا سنقدني أهذا خنا الذي إني بعث الله رسولا ربي قرتي إرقم جي إرق خنا جانيك إشنا سنقدا وأن جودوا ربي سبحانه وتعالى رسولا صلوات ربي السلام عليه إفدر التيم جزيسي أرجن مقالا خيزة توس بكسي أرجنت وإذا رأوك ويتسي أركن إن يتخذون كما يتخذون قرتي سنقرة إن يتخذون كما يتخذون كسنقرة يوخس قرة تاتيو إلا هزوا إشناسي قرن أبو خنا خقرتي ربي سبحانه وتعالى إرقت خنا نبيين قرتي ربي إرقت جاني قرتي إشناوان الدادا كافر سنجاتي أبس يوانا كسي سنجان اللي قرتي أتي أبسو سر جراتشو قبدي إن يتخذون كما يتخذون كسنقرة إلا هزوا إشناس قرني أهذا خنا الذي بعث الله ربي سبحانه وتعالى إرقت رسولا إرقما قدي إرقت خنا هكذا يقولون خنا قرتي ربي سبحانه وتعالى إرقما جئيخ إرقت خنا جاني والقرسيسا قاله إذن دوبوان جو ربي سبحانه وتعالى إن كاد ليدلون عن آليتنا دوبوان جايباتي ويتغرتي كنا والقرسيسا خنا غرتي خكنا ربي سبحانه وتعالى إرقته ربي غرتي إرقما جي إرقته خنا إن كاد نديات دوبا غرتي ليدلنا غرتي نجلس رت عن آليتنا ربوتا خينيرا آدا سلا أبوتين تينيرا جرتو رابر نجلسو خي سنما غرتي أبوتين تينيا جبرت ربوتا غرتي أبوتين تينيا غرتي جبرتو رابر نجلسو خي بر إن كاد إنواني دياتي برني خلاوي ليدلنا غرتي نجلسو را عن آليتنا ربوتا خينيرا لولا أن صبرنا أصعب سبانه نما أبسني جلابان ملي سلا بر سلا نبليسه سلا نبليسه جاندوبا لولا أن صبرنا عليها أي على الآلهة ربوتا خنا أصورت أبسبانه قبري قبروس سنما قبروس دقا قبروس وان قرتي أبودين تينود أمتتنا إني سلا أرق نوار كافجاسوخي سلا رت أبسبانه بر سلا نخشيسه إن كاد جان ليدلنا قرتي نجلي سورة قرار نمي سورة نديهات ني خلاوي دوبا عن آليتنا ربوتا خينير قرتي نجلي سورة ديهاته لولا أن صبرنا أصوب سبحانه عليها على هذه الآلية وسوف بودر ربي سبحانه وتعالى ويتسانا كنجان وسوف بودر يعلمون بيخفتان يوم حين يرون العذاب قاف قرتي عذاب جهنم أركن من أدل أن رجلتا سبيلا من أدل سبيلا خرجت أن رجلتا دا دين سرير أن رجرا أن رجرا توري أما ويسان سلام جبارو جران دعا جبارا مخ جبارني أتي قرتي ربي تو كتشا قرتي جبرتي ما قافك يا ما أن يكرر رجرا أن من أدل سبيلا وسوف بودرت يعلمون بخفتان سوف أن تندوب قرتي يوم القيامة وسوف يوم القيامة وسوف بودرت يعلمون بخفتان حين يرون العذاب قاف عذاب أركن من أدل سبيلا خرجت أين رجلتا أين رخسارما. Duniyaa irratti eenyurra hoongawee gaafas arguu ta'an yawma alqiyaamaa wayta jahannam arkanii jechuudha. Wayta jahannam arkan. Idan duuba gartee kaafirri qishnaa godhuu irraan deemu yoo nama gartee diin kana arke kanaa boo ka sheekha ifin jahu kanaa gartee ka alimni Onraa dhiisi, sheekottiin gartee lubbuu qabdu ni jirti, sheekottiin jajjabduun ni jirti, sheekottiin akkanaa ni jirti, kuni sheeka maali? Yoo jaanis waa takka jechu, kun waan gartee jiruu jechu. Idan duuba waan jau Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, ara'eyta, mee naa odeysi, man nama gartee ittakhadha godhate ilaahahu Rabbii isaa hawaahu, waan jau Rabbal izzati wal jalaal. Ara'eyta, mee naa odeessi yaa ergamaa kiyya. Ee akhbirnii, ara'eyta bimaanaa akhbirnii, mee naa odeessi. Man nama gartee ittakhadha godhate ilaahahu rabbii isaa hawaahu, fedhinnaa nafseedha. Hawaan ittibaa'ul hawaa, fedhinnaa lubbuu jala deemu. Afa anta, mee siitu yaa ergamaa kiyya, takuunu taata alayhi nama kanarratti wakiilan, ati way irra si maddamne, wakiila goonee way irra si keenye, abaluu kun maa dhagaa gabbara, abaluu kun maa lubbuu isaa jala deema, fedhinna nafsee isaa jala maa deema jennee irra sin keenye, immoo ati daawaa godhuu irratti si keenye, daawaa godhuu, nama kana gartee gorsuu, nama kana diin gartee barsiisuu, nama kana gartee kheyrii irratti yaamuu qofa irratti si keenya irra si keenya. Abaluu kun maaliif hawaa lubbuu isaa gabbaraa, maaliif sanama gabbaraa? Nama waan waa godhu usii gartee daawaa irra godhi, sanii alatti ati gartee irra sin keenya. Waan jedhu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, ara'eyta afara'eyta man ittakhadha ilaahahu hawaa jee gartee suuraa biraatti illee ittibaa'ul hawaa. Addunyaa tana irratti gartee namni bikkuma lama baha. Qismun yattabi'ul wahya wa qismun yattabi'ul hawa. Qooda tokko laa saalisa, sadaffaan numa hin jirre. Guruuppii takka ta gartee waahii Rabbii jala deemtu. Guruuppii takka ta gartee waahii sheeyxaanaa jala deemtu. Ta waahii sheeyxaanaa jala deemtu fi ta waahii Rabbii jala deemtu. Lameen tana ala tasdaffaan numa hin jirre jechuudha. Idan tanaafu ittibaa'ul hawaa, qismun yattabi'ul wahya wa qismun yattabi'ul hawaa jechuudha. Hawaa gartee fedhinnaa lubbuu jala deemtu. Idan fedhinnaa lubbuudha nama gartee fedhinnaa lubbuu jala deemu Rabbi subhaanahu wa ta'ala maaliif fakkeesse? Sareedhaan fakkeessee jira, suuratu A'raaf irratti irraa dubbate. Mathaluhu kamasalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate jechuudha. Ara'eyta, mee naa odeysi, man nama gartee ittakhadha godhate ilaahahu rabbii isaa hawaahu, fedhinnaa lubbuu jala deema. Waan sin jehu aboo ati salaati yoo jetteen, ani bar amantii takkallee hin qeebalu, ani waaqeeffataa illee miti, muslima illee miti, kiristaana illee miti, maalirree miti, wooma takkaa miti siin jaa. Duuba maalirree ati? Ani waa takkaahu, ani firiidha boo hin dandeenyu nuti. Walaa waaqeeffataa illee miti, walaa muslima illee miti, walaa ortodoksi, walaa kaatolikii isin odeessitan tana takka gartee ittiin amannuu siin jaa. Duuba maalitti amantaree gabbaa? Nuti akkanuma jiraanna. Ni kijiba gartee warra akkanaa kana ka hawaa lubbuu jala deemu. Rabbiin isaa lubbuu nafsiyyaa isaati feffeetee lubbuu isaa fedhinnaa bika lubbuun isaa ooli jetteen oolaa, waan lubbuun isaa dalagi jetteen dalagaa, kuni rabbiin isaa fedhinnaa isaati. Kana kunoo. Ara'eyta man ittakhadha ilaahahu hawaahu jechuudha. Ka rabbii isaa gartee fedhinnaa lubbuu isaa godhate mee naa odeysi. Afa anta, ati takuunu ni taata alayhi nama kanarratti wakiilan, gartee wakiila irra wayii irra isa kanarra wayii wakiila taata, wayii irra si goone itti dhiisi, ati daa'umatti godhi, daa'umatti godhi. Akkasi jechuudha. Tanaafuu namni waan fedhe ja'a. Waan fedhe ja'a. Nama akkanaa kana ajaa'ibuun malaati. Hayi bar nuti waa takka keessa hin jirru hayyaa maali amantii jettan isin siin ja'a. Tanni itti jiru immoo amantii mi? Rabbiin keetillee hawaa lubbuu teetiitii jiittii akkanaa kana. Am tahsabu, gartee ni see taati, anna aktharahum irra guddaan isaanii yasma'uuna aw yaaqiluun. Laal kun warra hawaa lubbuu jala deemu. Am tahsibu, atahsibu ni seeta haa ergamaa kiyya, am tahsabu jechuu, am tahsabu ni seetaa hin seyin, anna aktharahum, am tahsabu ni seetaa hin seyin, ifaami. Istifaama inkaarii jedhaniin. Am tahsabu atahsabu ni seetaa yaa ergamaa kiyya hin sehin. Anna aktharahum irra guddaan isaanii warri hawaa lubbuu isaanii jala deemu kun ka fedhinnaa isaanii rabbi godhate kun yasma'uuna ka si dhagayan seeta ow yaaqiluuna ka aqlii qaban seeta haya duuboo in hum illaa kal an'aam isaan kun akka beeyladaati bal hum adallu sabiil bal beeyladaarra isaantu irra jallo wa min al ajaa'ib warra gartee beeyladaarra jallaa eenyu jette warra kana jaa rabbi subhaanahu wa ta'ala laaladhu ganama deemee galgala galee maal keessa akka jiru hin beeku maal keessa akka jiru hin beeku. Am tahsabu atahsabu ni seeta yaa ergamaa kiyya anna aktharahum irra guddaan isaanii aktharu haa'ulaa'i alladhiina yattabi'uuna alhawaa fedhinnaa lubbuu isaanii jala deeman yasma'uuna kawaasi kasi dhagayan seete yoo ati himte aw yaaqiluuna ka aqlii qaban seete namni aqlii qabu yaa ikhwaani amma gartee Kaafirri aqlii qaba. Faranjiin aqlii qabdi. Kunoo gartee kana samii irra gartee urjii irra ol baate nukreel dalaganii waan adda addaa dalaganii. Kana aqliin kaafirri qabu aqlii duniyaati. Aqlii aakhiraa ittiin dalagatan hin qaban. Hin qaban. Ta duniyaadhaa waan jeen Rabbiin ya'lamuuna zaahiran minal hayaati duniyaa jeen. Duniyaa irraa zaahira gartee waan duniyaa ni beekanii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beeksisee jira. Takka. Isaan akka aqlii hin qabne, aqlii aakhiraa akka hin qabne Rabbiin irraa dubbatee jira. Isaan illee ragaaf irra ba'an yawmal qiyaamaa waan jaan law kunnaa nasma'u aw naaqilu maa kunnaa min ashaabi sa'iir law kunnaa na'qilu jedhan aw nasma osoo aqlii qabaanne osoo nama waa dhagahu taane duniyaa irratti maa kunnaa min ashaabi sa'iir warra gartee jahannam hin taanu jedhan hin taanu jedhan idan duuba haa'ulaa'i laysa lahum aql tanaaf rabbii waan jee am tahsabuhum ni seetaa ergamaa kiyya anna aktharuhum aktharuhum irra guddaan isaanii yasma'uuna ka waa si dhagayan seeta aw yaaqiluuna ka aqlii qaban seeta aqliin qabanii In hum maa hum isaan kun hin taane illaa kal an'aam akka beeyladaati. Haywaana jiin beeyladaa. Bal hum bal beeyladaa maalii garteemi hum adallu sabiil beeyladaarra isaantu irra jallo akkamitti isaan beeyladaarra jalloodha jalatoodha ummanni kun jennaan beeyladaan abbaan gaala yoo ta'es loon yoo ta'es wadalaa irra yoo ta'es yoo ati tic deebi yoo jettee re'een ni deebiti. Kottuu yoo jetteen citaa yoo dura keessee fiigaa dhufti. Akkasuma akkasii miti. Namni re'ee teessu hin jiru. Akkasi re'een akkasi. Gaalilleen akkasi. Loon akkasi. Faayidaa isii ni beekti. Faayidaa isii ni beekti. Haa'ulaa'i duuba kana kanneen gartee gurguruu hin dandeessu yoo ati gamana jetteen gara biraa deemu. Bani Aadam akkas. Jallataan irraa maayyii yoo ati gamana jetteen gara biraa deema. Tanaaf inhum kal an'aami inhum illaa kal an'aam. Isaan kun akka beeyladaati. Beeylada faayidaa takka hin qaban. Heeywaanuma gartee faayidaa hin qabani. Bal hum adallu sabiil. Bal inumaa gartee beeyladaarra isaan turra jallatoo jee Rabbiin. Beeyladaarra isaan turra jallatoo. Irra maayyii gartee ummata kasaaramaa. Idan duuba gartee ilmi namaa kun namni hawaa lubbuu jala deemu namni fedhinnaa lubbuu jala deemu waan ati jettu sin dhagehu. Sin dhagehu. Namni hin salaanne ka bikka fedhe oolee galu ka waan fedhe dalagu intalti dubraa takka takka gartee ibaadaa godhi yoo jetteen si ajaa'ibtu ta qumxaa uffattee deemtu rifeensa gartee banaa deemtu ta afaan diimeeffattee bikka tana ooltee bikka sana ooltee abbaan gaafachuu hin dandeenye waan fedhe dalaydu akka feete taatu Gaafa achii as deebite maal jetti duuba? O'oo aboo ana masha nama jaabara waan hin keessa turee hin beeku jetti. Nuti gartee fedhinnaa lubbuu tana rabbiin as qajeelchee as deebise waan hin keessa turee hin beeku jetti duuba. Hanga gartee namni waa itti himu san si ajaa'ibdi si ajaa'ibdi wayittuu sin ijaabdu. Dhiirti akkas. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala bal hum adallu sabiil wanni jedhuuf irra jallatoo ummata beeyladaan gartee faayida qabdi. Ilmi namaa ka jallate hin dandeessu abbaan ilma isaa ka jallate maal godhuu danda'a? Magaalaa geessee ni gurguraa? Laaladu ilmaan gartee asitti amma ijoollee Somaalee taatee super power taatee Abdurashiid Guyyuu xiyyitiin dhawaa oolu sana. Tigalee dhukkee irraa kaasu jiru tana. Jallina gartee wallaalummaa irraa ijoolleen tun diraaga fudhattee karaa irra baatee super power jettee gartee daaraa nama gooti. Jala seenee gartee gaa itti dubbatee dinina inni kan naaf hime. Mana hayyoo biraa gabbaasee ol kuchiisee mataa keessa dhawee biraa deema. Shuufu laala. Edan ijoolleen tun waan keessa jirtuu fi kaan addan beekan. Illaa waan harkaan hatuu malee. Diraaga fudhatan, akka fedhan ta'an, waan keessa jiran hin beekan. Amma ijoollee tana haadha abbaan gurbaan kun dhufee akka nurraan ajjeefne jedhanii magaalatti gurguratanii maallaqa ni fudhatanii. Beeyladaa yoo si rakkite gartee magaalaa dheeyitee gurgurtee bira deebite. Wadalli harree kee yoo kafsi godhe aboo kun na rakkee jettee magaalaa geessitee gurgurtee firraa maallaqa kiisha kaayattee galta kalaas. Hay boo kun kafna godhe obboleessi ofirraa gurgure mee gurgurte boo kumatti gurgure. Kuma ta'e kiisha kaayattee feetu shaayitti dhuyte. Kana eessa geessita ilma kee kana kafsi godhe odoo haati laaltuuti fooqitan dhufe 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 ol seenee fuudhee isteetuma kana keessatti isteetuma kana dura qawu godhee mataa xiyyitiin dhahee biraa kute. Khalaas du'a isaa beekkate jechuudha. Taa'iin teessiftu lennahu maaliif anaa yattabi'ul hawaa waa takka keessa hin jiru waan takka beeyladaa beeyladaa irra isaan turra jalloo. Idan duuba gartee namni kun waa beekuu dhabuun kitaaba irraa namni gaafa garagale. Gaafa dostoora gartee quraana kana hin beeyne nam tokko waan beeyne namni rabbi ni sodaanne mataan isaatu sodaa jaansane. Diin kanarraa yoo ati humaan beeyne kala naan beeyladaati. Rabbiin ilma namaa uumeeti kitaaba kana waliin nu uumu wali gartee kitaaba kana bulaa nuun jee. Gaafa kitaaba kanarraa garagalle maasalaama dubbiin hin jirtu. Alam tara ilaa rabbika alam tara bimaana alam tanzur illaaltu yaa ergamaa kiyya. Alam tara alam tanzur illaaltu ilaa rabbika rabbii kee kana kayfa akkamitti madda dhilla laalmi akkatti bal'isee gartee gaaddisa kana guddisee rabbi subhaanahu wa ta'ala walaw shaa'a osoo fedhe la ja'alahu ni godha gaaddisa kana saakinan ay daa'iman zalaalama akka jiruut godha gaaddisa ajaa'ibaa ka aduun akka malee wanni si gootu kana gaaddisa kana bal'isee gartee muka gaaddisaa kana akkana gaaddisa ajaa'iba tolchee rabbi subhaanahu wa ta'ala alam tara ee alam tanzur ilaaltu ilaa rabbika rabbii kee keeyfa akkamitti madda bal'ise adhilla gaaddisa walaw shaa'a osoo fedhe rabbiin laja'alahu ni godha laja'alahu rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni godha saakinan ay daa'iman ka zalaalam jiraatu godha thumma eegas yoo jacalnaa ni goone ashamsa aduu tana caleehi daliilan thumma jacalna ashamsa caleehi daliilan thumma eegasii jacalnaa ni goone ashamsa aduu tana caleehi daliilan jechuun maal jechuu gaaddisni kun wayta gartee bahe wayta gaaddisni gaaddisuma jiru kana aduu fidee irra baasa wayta aduun tun irra baate gaaddisni mul'ata. Akkasuma kusii miti. Wayita aduun irra baate namni bee aduu wayita akka ajaa'ibaa jirtu gaaddisa kana bara kana agarre duratti gaafa dura odoo za'aa fi kun cufti hin dhufin namni kun aduu tana keessa akka dhaabbataa gaaddisaa kana dheertuu fi gabaabduu akkasirra zuurii fi asrii akkasii laallatan. Warri dur jechuun gaaddisa kana laalanii akkasii za'aan zuurii geessee za'aan akkanaa geessee za'aan asrii geessee akkasii beekan. Akkasi beekan. Duuba waan jedhu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala thumma ja'alna shamsa aduu tana ni baafna. Oduma gaaddisni akkasi jiru aduu tana baasa. Aleehi daliilan ta nama qajeelchitu gartee. Jireenya gaaddisaa aduudhaan beeyta. Wayita aduun irra baate gaaddisni akka ajaa'ibaa kunoo sii mul'ata. Jireenya gartee wanni takka gartee ragaan takka irratti ragaa. Osoo kufriin jiraachuu baattee Si galee? Laala amma namni tokko Rabbi subhaanahu wa ta'ala ibliisiis uumeeti kufriis uumee imaanaas uume. Imaanaas uume. Ilmi namaa kun Badii dalageeti badii tanarraa akka toobatus godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Diliis dalagee. Osoo diliin jiraachuu baatte tawbaan hin jirtu. Waan akkanaa kitaaba gartee Aqiidatul Waasixii Waasixiyyaa achirratti gartee akka malee tooyida irraa. Jibriil gartee akkaan amrii Rabbii malee hin goone uume Rabbiin positive. Ka negativeis akka gartee Ibliis kana ka waan Rabbiin jee hin goone. Ka mataa jabaatu kana uuma gartee bakka khalaas nama jallisu kanallee uume. Walawlaa Ibliis osoo Ibliis hin jirre kufriin hin jirtu, wanni takka hin jirtu. Immoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni godhe. Kaayee lafa kaayee jira. Idan duuba gartee amriin Rabbii summa ja'alnaa jedhe, alam tara ee alam tanzur ilaaltu yaa ergamaa kiyya ilaa rabbika gama Rabbii kee mee ilaali, keyfa akkamitti madda bal'ise azzilla gaaddisa, walaw shaa osoo fedhe la ja'alahu ni godha saakinan, gaaddisni kun ka zalaalam taa'u godhe yoo fedhe, aduun jiraattus jiraachuu baattus akkasuma akka taa'u. Thumma ja'alna shamsa aduu tana ni goone alayhi gaaddisa kanarra daliilan ay ragaa ta'e yookaan kan nama qajeelchu jechuudha, daliilan kan nama qajeelchu, akka gartee gaaddisni jiru aduu wayita dhufte gaaddisa gartee jiraachuus gartee si qajeelchu jechuudha. Thumma eegasii qabadnaahu suuta suutatti fuuna ilaynaa gama keenyatti gaaddisa kana jechuudha. Akkuma aduun baatuun xiqqeessee wanni gaaddiduun duraan dheertuu gabaabbachaa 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 dhabamti. Gaaddiduun tun dhabamti jechuudha. Thumma qabadnaahu eegasii ni fuuna ilaynaa gama keenyatti qabdan yasiiran ay sahalan suuta suutatti. Suuta suutatti gartee gaaddiduun tun dhabamti. Ni dhabamti waan dhabamtu. Gizee aduun jirtu ni dhabamti. Akkas goona jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Asumatti gaaddidduu yoo dhaabbatte if dhabda. Suma gizee gizee kun aduun tee dheertuu tana agarta. Agartaa jechuudha. Thumma qabadnaahu ni fuuna ilaynaa gama keenya qabdan fuudhiinsa gartee yasiiran suuta suutatti suuta suutatti gartee fuunaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Idan duuba huwa alladhii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, huwa Rabbiin alladhii isa ja'ala godhe lakum, huwa alladhii huwa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alladhii isa ja'ala godhe lakum isiniif alleyla halkan libaasan uffata isinii godhe, libaasan uffata godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal uffata godhe jennaan, halkan kana wayta dukkaneessee ilmi namaa kun gartee halkan waja'alna alleyla libaasaa sana waja'alna nahaara ma'aashaa, halkan uffata gooneen rahaa keessa godha namni kun dukkanaa. Akkasumatti ammaas guyyaa kana gartee ma'aashan jiruu kana gartee akka barbaaddan isinii goone, akka jiruu barbaaddatan. Huwa Rabbiin alladhii ja'ala lakumul layla libaasan halkan gartee uffata isinii goone. Warri suufii waan ja'an gaayaa warri daangaa tarkaanfate qullaa kaanii halkan salaatan, qullaa kashiifa kashiifa qullaa salaataniiti. Jara namaa gartee qullaa salaattanii sharxii salaataarraa namni gartee owraa sattarachuudha, qullaa maa salaattan jennaan, waja'alna alleyla libaasa jee, nuti maa halkan salaannaa, halkan uffataan nurra jiraa jan. Waja'alna alleyla libaasaa hin jennee Rabbiin si galee, waja'alna alleyla libaasaa jee Rabbiin, tanaafuu nuti gartee uffataa nurra jiraa gad dhaabbadhaa jaan. Boo kitaaba Rabbii deemaa qaraa jan, deemaa qaraa jaan kitaaba Rabbii. Atillee maal deebistaaf? Imaama kee imaamota kee darbiteetuma fiigu. Idan huwa Rabbiin alladhii isa gartee ja'ala godhe alleyla halkan, ja'ala lakum isiniif godhe alleyla halkan libaasan uffata godhe, wannawma irriiballee subaatan ka aara keessa baafattan halkan kana jechuudha, hafuura keessa fudhattan. Wannawma hirribni kun annawmu mawtu sugraa wanni jedhaniif tana, hafuura fudhatta, dinafta, guyyaa kana fiigaa ooltaa dadhabdee jirta. Waja'ala nahaara guyyaallee nushuuran, nushuuran jechuun ka deemtee gartee dalagattu jechuudha. Waja'alna nahaara ma'aasha. Maash. Jiruu tee keessa barbaaddu gartee dalagattee waa rizqii keessa barbaaddu. Waja'ala nahaara nushuura. Waja'ala Rabbiin ni godhe annahaara guyyaa nushuuran ka gartee keessa deemtee deemtee dalagattu. Huwa Rabbii subhaanahu wa ta'ala alladhii arsala riyaaha. Huwa Rabbii subhaanahu wa ta'ala alladhii isa arsala gallakkise ergu irsaalli kasi arsala riyaaha arriyaah riihaaf riyaahni garaagarummaa qabdi. Riyaaha yoo jaanii gartee wanni hin dhufte aliifi yoo kana dhufte qilleensa gartee gammachuu karooba fidu. Huwa Rabbiin alladhii isa arsala erge arriyaaha bubbee bushraa tan gammachiiftu bayna yaday rahmatihi rooba dura rahmatiin rooba. Bubbee gartee takka ta rooba dura deemtu jira, takka ta roobaa hojii dhuftee gartee rooba dabarsitu jira, adda adda. Amma tun bushran bayna yaday rahmati rooba dura dhufti. Rooba dura jettee gartee waa cufa kakaaftee eegas booda roobni zib jee gartee dirgim godhee gabbuusu. Akkasuma kusii miti. Idan arsala riyaaha Rabbii subhaanahu wa ta'ala bubbee sana ergee bubbeen tun bushraa ta gammachiiftu bayna yadeehii duratti. Rahmati rooba dura gartee deemtu, rooba dura gartee dhufti, rooba dura deemti, rooba fiddi. Wa anzalnaa ni buufne mina samaa'i mina sahaabi duumeessarraa maa'an bishaan xahuuran bishaan qulqulluu. Afdalul maa irra caalaan bishaanii irra wal dhaban zamzami moo bishaan harka rasuulaatirraa maddu moo bishaan roobaa ka daarektii dhufu qorqorroo irratti miti kana guutumatti gartee akkas gabbuu waa jala keesse ni dhuyta. Qorqorroo irra bu'ee qorqorroo mancarooraa kanaa miti. Akkana gartee gabbu'ee ni dhuyta dawaallee. Roobni bareeda dawaa bishaan roobaa ka daarekti gad dhufu jechuudha. Wata akka irra odoon buune akkasuma gartee wayii irratti roobu waan qulqulluu takka irratti ni dhuyda waan takka isin barbaachisu. Bishaan irra caalaan gartee bishaanii waan ja'an irra wal dhabde ulamaa'iin gariin Bishaan gartee harka rasuulaa irraa madduu jaan tokkoffaan itti aanee bishaan zamzamii sadaffaan gartee maa'an xahuuraa ka roobaa kana ka daarekti gabu afraffaan ka dachii ba'u dura gartee bishaan kun samii gar roobeetii ni dhufa suuraa suuruma tana taatu hin beeyne suuratul suuraa san hin yaadadhu. Rooba samii irraa gad buusee Rabbiin dachii seenee eegasii dachii irraa gartee qottee ol baafta. Suuratul Muuminiin? Ee Suuratul Muuminiin. Sah. Suuratul Muuminiin. Naam. Suuraa sanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkasitti irraa dubbate. Roobni roobaa dachii seenaa eegasii qottee gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala baasa. Idan waan jedhu duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala هو الذي أرسل الرياح bubbee bushraa ta gammachiiftu bayna yadeehi duratti rooba duratti bayna yadeehi rahmatii rooba duratti gartee deemtu waanzalnaa ni buufne mina samaa'i mina sahaabi duumeessarraa mina samaa'i samii tanaamtu waan sii olii cufa samaa jaan arabni. Idan duumeysi eessa jira jennaan samii ol hin jiru. Xayyaaraan yoo deemtee duumeyseef jala garta. Kanaafin roobni samii irraa himi samii olii irra samii duniyaa moo hin dhaqqabu hin jiru chi. Hin jiru chi. Jala kana jira. Xayyaaraan yoo deemtu if jala garta duumeysaa jechuudha. Waanzalnaa mina samaa'i mina sahaabi jettaan duumeysarraa Maa'an bishaan xahuuran bishaan qulqulluu buuse Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan qulqulluu maa'an xahuura xaahiru muxahhar qulqulluu si qulqulleessa huccuu teetillee ni qulqulleessa bishaan roobaa jechuudha maa'an xahuuraa jeen Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bishaan qulqulluu maa jette eh? Ancabbiilleen achuma keessatti. Suuraa suuratu nuuri mootamii irra qaraane. Achi keessatti fatara alwadaqa yakhruju min khilaalii suuraa tami? Suuratu nuuri mi? Fatara alwadaq. Ancabbii guddoo tana gartee yusiibu bihi man yashaa. Ganda fedhe gartee itti roobaa ancabbii. Eessarraa isiin hoo duumeessa keessatti. Duumeessuma keessatti isiillee bukbuk gurgudduma tana gartee shaagatti ka godha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Duumeessuma keessatti. Qilleensa kana fuudhee qilleensi kun duumeessa gartee rimee fuusisee eegasii eega rimee fuudhe booda wayta rimee fuudhuu beeke. Ra'ad suuratu Ra'ad maleekaa Ra'ad jaamu xiilaadhaan itti gadi lakkisa wagagagag godhaa rooba roobaa jechuudha duumeessi tumaa gartee roobiyaan. Waanzalnaa mina samaa'i maa'an xahuuraa waanzalnaa ni buufne mina samaa'i mina thahaabi duumeessarraa maa'an xahuuraa hancabbiilleen duumeessuma keessaayi fatara alwadaqa ay almaxara yakhruju min khilaalihi ay min khilaali lameen kana jidduu dumeessa gartee gamaa gamana dhab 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 jaa jechuudha wanni ancabbiin tun ancabbii roobu tana rabbi subhaanahu wa ta'ala ancabbiin tun biyya garii ancabbii tanatti gadi lakkisee ancabbii tanaan daaraa godha biyya garii fuudhee gartee soogiddatti kanna Soogidda tana gaafa hancabbiin gartee Awurooppaa fi Westernii tana gartee Noorz Ameerikaa tana daaraa goote maal gurguran? Maal bitan? Soogidda bitaniit irra naqan yaaftee fixxi. Akkada akkasitti gartee kaan soogidda gurguruun kaan hancabbiitti darbee maallaqa baasisa. Akkasi dawaan isaanii silaa miskiinni kam taaree soogidda eenyurraa bita silaa? Dawaan isaanii akkasi. Idan Linuhyii bihi linuhyii jiraachisuudhaaf bihi bihaadha almaa'i baldatan ay ardan balda baldatan ay ardan lafa maytan lafa duute dachii duute dachii gaffaa taate roobatti roobne kana linuhyii bihi ittiin jiraachisuuf illaa laftiinis ni duuti. Kadhaalika al-khuruuj jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala dachii duute tan akkuma jiraachifne kanatti ilma namaa ka du'ees kaasuu teenya isin warri gartee eega duuneen kaafamnu jettan dachii dura duutee yoo ati boqqolloo irra facaafte dachii gaffaa taate ta roobni gartee takkaatti hin roobin gaffaa ta gizee ati dongoraatti gadi lakkifte qalaw jedhu tana yoo firii boqqolloo keessa facaafte ni biqilchiti hin biqilchitu. Wayita ati firii facaaftee yoo itti dhiifte roobni takka roobnaan faayidaa anzalnaa alayha almaa ihtazzat warabat jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ihtazzat warabat buk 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 jettee gisee akkanatti miila irra jettee akkanas miila gartee si gasseena. Wayita kana duruu kunoo biqila ol goote marga kana cufa gartee gallakkifti dachiin citaa baafti maal baafti waa cufa baafti. Dachii duute tanaa kunoo roobatti roobsineeti jiraachifna. Ati ka du'e kanallee ka du'ee qabrii jiru numa kaafamta immoo akka gartee namtichi paastartichi balaa kee hiyyeessanii mi dubbiin. Si galee ka waa kaasuu danda'u illaa kaaliqa malee balaa kee hiyyee gartee gubbaa irra wanni dhaabbatuuf hin jirtu. Gowwaadha sanumaan beeku. Ani nabiyyi jeeti balaa kee hiyyeen dhiiroo silaa balaa kee foo. Namni isa danda'uu hin jiru silaa. Idan laa yastatii. Yoo balaa keef wa haraamun alaa qariyatin jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wa haraamun alaa qariyatin abadan. Isa dhiisi si galee rasuulli nuu salawaatu Rabbi islaamu alayhi nin kaasa jee ittiif hin laalle. Nabiyullaa Iisaa akka inni kaasu Rabbiin gartee fatanaadhaaf wanniidhaaf ummata banii Israa'eliif akka gartee muujizaadhaaf godheef Nabiyullaa Iisaaf. Ambiyoonni cufti yeroo gartee isaaniitti teknooloojii jirtu wajji deeman. Masalan akkamitti yoo jette zamana Nabiyullaa Muusaadhaa siirii hedduu. Siiriin lafa balleessi zamana Nabiyullaa Muusaadhaa. Rabbiin fidee ulee fi harka kanneef uluma qofa kanneef. Haada isaan gartee warra maxxana dhaabuu jira amma sheekottii siiriidha ta maxxana tana qad gootee ati iyyatee tana saharu ayuun annaas maxxanni immoo lafuma ta'a maxxanni akkanuma ta'a maxxana akkana dhaaba haada akkana dhaabee si garsiisa. Si galee saharu ayuun annaas jee rabbiin ija namaatti siirii godhanii jee wajaa'u bisiirin aziim jee malee siirii guddoo jee rabbiin. Haadaa fi wanni kana yukhayyalu ilayhim annahaa tas'aa ka waan fiiyduu. Nabiyullah Muusaan sodaate. Cirrunoo gartee jawwee ajaa'ibaa dila takka itti taate meedaa keessa jiran. Nabiyullah Muusaan asiin dhaabbataa. Qeensonni gartee asii gartee falfala godhu asiin dhaabbatanii Muusaa asii darbamu nuu darbennaan balaan tumaal kuu jeen darbaa jeen isin. Wayita isaan darban duuba dhaabbuu wayita isaan darban fifiigaatti wanni jette sodaate Nabiyyullaahi Muusaan laa takaf jeen Rabbiin sodaatin teetuma tanaa guurratuu ta'a darbi jeen amma ta'e darbee fuutee guurramtee wayita isiin hin liqimsite ahaa amannaa bi Rabbi Muusaa wa Haaruun jee jarri teeyta isaanii falfala taatee ta Nabiyyullaahi Muusaa muujizaa ta'uu beekanii jechuudha. Zamana Nabiyyullaahi Muusaa falfaltii heddummaannaan ulee tana kanneefi daaraa kariim isaan godhe. Zamana Nabiyyullaahi Iisaadhaa namni nama ija hin qabne nama fayyisuufitti haajaman. Nama barasni itti jiru nama fayyisutti haajaman. Fideen Nabiyyullaahi Iisaa kaasee Nabiyyullaahi Iisaa maal godheef ree? Alayhi alaa nabiyyiina salaatu wasalaam muujizaa kanneef. Muujizaa tam? Muujizaa gartee barasa namatti jiru harkumaan akkana godha fayyee doktora. Ija nama gartee ijji keessa waa takka hin jirre akkanuma godha Nabiyullaahi Iisaa alayhi alaa nabiyyiina salaatu wasalaam numa fayya gurbaan. Khalaas doktora jechuudha. Nabiyullaahi Muhammad Rasuulli salawaatu rabbi salaam alayhi dhufe. Araba gartee shaa'iree gartee weeddisa tanaan lafa balleesse. Sila geerarraa fi maalii fi maaliin shiirii tanaan daaraa kariim nama godhu kana quraanni fidee shiirii isaanii daaraa kariim godhe. Dhukkee irraa kaasee jechuudha. Waa hakkadaa. Kanaafuu wanni cufti yeroo qabdi. Teknooloojiin gartee akkasitti deemti. Taammaa tunoo. Teknooloojiin ammaa tunis ta addaati beeki. Aya. Waan jedhu duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala linuhyi bihi ittiin jiraachisuu fi bihi bihaadha almaa bishaan samii buufne kana baldatan ay ardan jettaan lafa maytan lafa duute akkasi jiraachifna wanusqiyahu ni obaafna Mimmaa khalaqnaa an'aaman mimmaa waan khalaqnaa uumne an'aaman beeyladaallee beeyladaallee ni dhuydi dachiin ni dhuydi kuurii taatee kunoo loonillee ni dhugan gaalli ni dhuga re'ee ni dhuydi wa anaasiya kathiiran ilmi namaa hedduulleen ni dhuga bishaan bishaan samii buufnu gartee dachiin ittiin jiraattee dachiin duute itti jiraattee. Wanusqiya gartee ni obaafna, wanusqiyahu ni obaafna. Mimmaa khalaqnaa waan uumne tana an'aaman beeyladaa. Galee wa anaasiya kathiiran ilma namaa hedduulleetu dhugaa jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaqad la wallaahi sarrafnaa walaqad la wallaahi sarrafnaahu ay anzalnaahu ni buufne hadha almaxar rooba kana tasriifni silaa gara gaggalchuu. Gaafa garii ganda kana akka roobu goonaa gaafa garii gamas akka roobu goonaa akkuma gartee gurbaa gartee ooyiruu isaatti roobni roobu. Ollaadha ooyiruun asuma wal cina jirti. Ooyiruu gurbaa kanaa ni rooba ta gurbaa kanaa immoo hin roobu. Akka hadiisa sayyaatti dhufe. Duumeysa keessa isqii hadiiqata fulaan tayyattuu dhagee. Ooyiruu abaluu abaluu gartee roobi. Dhagee. Abaluun kun kami jee gisee dhufu gaafate. Awwati maqaan keenya abaluu abaluuti. Ooyiruu tee tana maal gootaa jeen. Ooyiruu tiyya tana gartee ani bikka sadiittiin qoodaa jeen. Harka tokko gisee isiin midhaan baafte harka tokko shanyiittiin deebisaa. Harka tokko ilmaan kiyyaan nyaataa harka tokko miskiinaaf hin kannaa jeen. Kintaal 10 yoo harkate kintaal 3 ni nyaataa 3 shanyii deebisaa 3 direct miskiinaa kanna miskiinaa hira jechuudha. Namni akkas godhu jira? Hin jiru. Namni doolaara 1000 baatii dalagatee doolaara 300 200 kira kannee 200 raashina bitatee galee 100 ol kaayyatee 300 daarekti kan nu hin jiru. Miskiina ji'a cufa hin jiru jiruu nu hin dandeessu. Maa jetta? Eh? Maal jee maal jee? Ka jiru? Eh? Ka masruufaa kayiifuu masruufaa Ameerikaa dhufu kana waan ta'a? Sadaqaa numa ta'a innilleen. Isallee gartee 300 gaafa gartee hawaalaa daabshiin dheeyxee fuute. 300 yoo kana miskiinaa gartee irraa hirte, shilingii 300, shilingii 100 fa'a yoo kannite, 100 yoo kannite waan gudda sanillee. Ka warra ergu, warri Ameerikaa ergu, warri Ameerikaa irraa uummata isaaniitii asitti ergu, kan nama isaanii asitti gargaaru waan ta'a. Sadaqaa yoo niyyatan akka lama taatiif, yoo obboleessa taates, yoo ilmaan adeeranii taates, maallaqni inni ergu sun sadaqaallee ta'ee rahimallee maxxansa. Yoo immoo abbaa fi haadha taate sadaqaan jaamu gargaarsa. Maal jette? Obboleettii obboleessaa ergitees sadaqallee rahimallee maxxanfachuu. Akkas. Malee isii irratti waajibaa miti. Garuu isii yaameemi dirqama isii eega yaamtee, isii yaamee asitti nafaquun isii irratti dirqama. Isan waan jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaqad sarrafnaa ee amxarnaa ni roobs, akka roobu goonaa. Gaafa gari tasriifni, gaafa garii gamana rooba, gaafa garii gamana roobu, akkasitti deebisan damiira kanaa Ibnu Jariir Xabarii fi Ibnu Kasiiris, ulamaan hedduun akkasitti deebisan. Walaqad la wallaahi sarrafnaa ee akka inni roobu goonee jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, gara gaggalchu baynahum jidduu isaanii ilma namaa kana. Maaliif? Liyadhakkaru, akka gartee gorfamaniif. Maal rooba wanni kana dachii gaffaa gartee duute tana jiraachisee, Rabbi subhaanahu wa ta'ala jiraachisee akka isiin jiraattu, akka lubbuu godhattu, akka biqila baaftu godhuun kunu liyadhakkaru, akka gorfamaniif. Fa'abaa ammoo ni didan, aktharu naasi irra guddaan namaa illaa kufuuran jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, kafruu malee abadanii eega duuneen kaafamnuu jedhanii didan. Akkana jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ni harkan immoo silaa dachii gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala roobatti roobsee lubbuu godhattee biqila baaftu. Liyadhakkaruu, akka gorfamaniif silaa. Fa'abaa in dide, aktharu naasi irra guddaan namaa illaa eesh illaa kufuuran, Rabbi kafruu malee. Kufriin tun duuba gartee hedduu. Kufrun ni'imaa, kufrii Rabbi kafranii jira. Kufriin tun gartee eega duunee hin kaafamnuun kufri. Kufrun ni'imaan kufrii qananii hedduu. Idan duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee: walaw shi'naa, osoo feene, laba'athnaa fi kulli qariyatin nadhiiraa. Ajaa'iba laal aayata namee kan laal qajeelotti. Walaw shi'naa, osoo feene, yaa ergamaa kiyya, laba'athnaa la arsalnaa, ni ergina, fi kulli qariyatin, fi kulli ahli qariyatin, warra magaalaa cufan ni ergina, nadhiiran, dinniinaa, ambiyaa silaa magaalaa cufatti. Akkamuma gartee jiru kana North Ameerikaas qophatti, Awustiraalaattis kophaatti, Awurooppaattis, Afrikattis, Eeshiyattis, biyya Arabaattis, achiis gamanaas magaalaa jirtu cufatti silaa gartee nabiyyii ni erginaa. Laal, wa min al-ajaa'ib, walaw shi'naa, osoo feene jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala, yoo fedhe erguu danda'a. Walaakin hin feenee rasuula ergee salawaatu Rabbi islaam alayhi. Inna arsalnaaka rahmatan lil aalamiin jeen, aalama cufatti gartee si ergine. Bu'istu ila al-ahmari wal aswad jee, gurraachattiis adittiis ergameetiin jira jee rasuulli salawaatu Rabbi islaam alayhi. Immoo Nabiyullaa Iisaan Banii Israa'el qofatti ergame. Nabiyullaa Iisaan Banii Israa'el qofatti ergame, Amaaratti hin ergine. Si galee dubbii? الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله رب باب جواز الاستلقاء على القفاء ووضع إحدى رجلين على الأخرى. Achirra jiraame baabu baaba kana wayta gasseennu jawaaz dandeemuu alistilqaa ol garagaluu jechuu alaa qafaa killiyyuu isaa tanaan gartee kana ciisee ol garagalu wawadi ammallee ihdaa rijlayni miila lameen kaayuu ala al-ukhraa miila lame akkanatti diriirfitee miila lameen kaan irra akkasi kaayuu jechuu idaa lam yakhfa yoon sodaatin idaa lam yakhaf yoon sodaatin inkishaafu al-awrati awraan gartee irraa banamuu yoon sodaatin jechuu wajawaazi ammallee alqucuud mutarabbi'an mutarabbi'anii tana iyyuu nu garsiisa un okkamma inni taa'e kana mutarabbi'an akkas wa muhtabiyan muhtabiyan jechuun harkaan guyyaa jimmataa gidee namni dadhabe harkaan akkanatti mee agarsiisa ee gasiisi mallee harka ee akkasitti akkasin maranii akkasitti taa'u muhtabiyaniin akkas biliyati amma hedduu karaa gartee Yemanii fi Arabni waan godhun imaamatuma kana baaseetuma asii kanatti hidhatee kanatti ta'a. Imaamataan akkanatti giliif godha. Akkasitti taa'ee imaamataan giliif godhee caqasa. Yookaan harkaan gara guyyaa jimmataa sana akkasitti fedhuun dhoorka akkasitti ta'anii dhaggeeffachuu riwaayaa Abu Daawud irratti dhoorkan. Aya. وجواز القعود متربيا وجواز دنديمو القعود تاو متربيين سني قلته كست قرتي ميلوني قرني تاو دا مهتبيانين أركا خيتين إفدو تا خيتين تيسي جلبت أبدي أكست قرتي أركان إفدو. أنا عبد الله بن زيد رضي الله عنه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تأرك مستلقيا خول غرغل في المسجد مسجد خدت واديا خخاي إهدى رجليه على الأخرى أكست الغرغل ميلا خان الرخاية كسيت مسجد خيس دندي ما يجو ميلا قبلة تشي غرغل جتين چيزين آجي چو نگيه واتك وني نمر اور كانجيرو. عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى الفجر فجري وإذا صلاته تربع كزتا تربعان في مجلسه تيسما حتى تطلع الشمس حسناء أي أنغا aduun baatee hasnaa iftutti jechuudha. Hanga isiin hasnaa iftutti akkasitti ta'a. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi taa'ee zikrii godhee eegasii ka'ee namni kun za'aa takka gizee isiin aduun ol baate akkasitti taa'ee jechuudha. Namni subii salaatee bikka san taa'ee zikrii godhee eegasii gizee aduun ol baate ka'ee rakaa lama yoo salaatee akka nama umraa godheeti. Akka nama umraa godheeti. Ammas laa ilaaha illaa wahdahu laa shariika lahu yuhyi wa yumiitu wa walaa kulli shay'in qadiir. Tana gudhibba namni akkasitti taa'ee jee guyyaa sanii afdalu naas irra caalaa namaati. Maa jette? Hajja wa umraa. Hajja wa umraa. Hajji fi umraa lachuu jechuudha. Suwaaba san argata. Suwaaba san argata. Haya. Murabbiyaan akkam maati teessa kana murabbiyaan akkas. أي عن ابن عمر حديثني رواه أبو داود وغيرهم بأسانيد صحيح حديثني صحيح جامع صغير كتبت لي ألباني صحيح يقول يجري عن ابن عمر عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال Ra'aytu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam bifinaa'il ka'abati, moggaa gartee ka'abaattiin arkee ergamaa Rabbii muhtabiyan ka if hidhe biyadii harka isaatiin haakadhaa haakadhaa akkanatti je'eeti wa wasafa sifaa godheef eenyu Abdallaah ibnu Umar biyadii harka isaatiin al-ihtibaa huwa al-qurfusa Qurfus jedhaniin harkaan akkasii fedhuu san akkanatti kunoo jeeti haakadaa jee taa'ee harkaan gartee akkana godhee garsiisee jechuudha. Abdallaa ibn Umar darasaa isaa akkasii garsiise. Akkasittiin arkee rasuula jee salawaatu rabbi islaamu alayhi. Huwa al-qurfusaa jedhaniin qurfusaa jechuun harkaan fidhuu san. Rawaahu al-Bukhaarii. وعن قيلة بنت مخرمة رضي الله عنها قالت رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي تنركي وهو قاعد قرفساء إساتا قرفساء يجون أركاني في ديجو فلما رأيت ويتان أركي Falammaa ra'aytu jette isii ja'a. Waytaan arke Rasuulullah sallam mutakhashiyan ka ifga qabu fi jalsati teessuma irratti jechuudha. Curittu niin holladheet. Curittu niin holladhe min alfaraqi sodaarraa min alkhawf jechuudha. Alfaraq bimaanaa alkhawf. Nin holladhee sodaarraa jechuun rasuula gizee agartee rifatte. Rifatte jechuudha. Rawaa Abu Daawud wa Tirmidii والحديث صححه الألباني كتاب سا كتاب أبو داود تخريجه ويتقولوا أشتي سيئ قريجر وأن جت وهو قاعد رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو قاعد إساء قرفصة قرفصة ريف مال جنين حركان قرتي akkasitti taa'ee harkaan akkasii fedha isaa taa'u. Falammaa ra'aytu wayitaan arke Rasuulullah sallam al maat فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي ويتان أركي متخشيا إساء إفقابو في جلستي تيسمسات عرضت نين قرتي هولد من الفرق أي من الخوف صدار رايتو أديني سيها عن شديد بن سويد رضي الله عنه قال مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارجما ربي نبي دبري وأنا جالس أنا تاو هكذا أكنت جي وقد ودأت أنا خاي يدي أركخية اليسرى أركبتا. Khalfa daarii harka bitaati akkanatti akkana kaayee, wattaka'atu alaa ilyatii taa isaatiin irkatee miila diriirsee. Mee eenyu nu garsiisa harka? Mee wanni harka bitaa akkas godhe kun akkanatti akkasitti mee irra gachiisi mallee xiqqoo akkanatti. Akkasitti harka duuba kaayanii yoo harka lamaan akkanatti teesse malee harka tokkoon bitaachaan akkasitti wanni gootee akkasitti ciisuu san irra dide Rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi waan jechu jiru. Waqad wada'atu niin kaaye yadii harka kiyya al-yusraa harka kiyya ka bitaa khalfa daarii dugda duuba, wattaka'atu irrattiin hirkadhee alaa eliyatin taa isaatiin yadahu akkana godhe duuba naqeeti taa isaa kanaan irratti hirkate. Maas wattaka'atu alaa ilyati yadii alaa ilyati ta'aa kiyya yadii harka kiyyaan akkasitti gartee irratti akkanatti irra hirkatee duuba dabarsee jechuu kana gartee waan jee Rasuulli ataq'udu ni teeysaati qicdata almagduub alayhi teeysuma gartee warra Rabbiin irra dallanee dhorkaadha jechuu. Harka lamaan immoo yoo akkas godhe jalaa ba'ee harka tokkoon akkas godhuun dhorkaa. Rawaa Abu Daawud, hadiisni gartee sayya. Yeruma hundaa'u akkasitti taa'uun dhorkaa. Maal jetta? Ha? عن شديد ابن سويد قال رضي الله عنه قال مر بي رسول الله صلى الله عليه وسلم إرجما ربي نبي نبي دبريجي وأنا جالس هكذا أنا تاو أكنت جي هكذا تندوبا ديبي وقد ودعت. ما يت harka lama amma harka lama waan harka tokko tokko gamana gootee akkasitti taa'uun hin ta'u. ودعت يدي اليسرى خلف ظهري واتكأت على إليتي يدي وقد ودعت نينكا يدي أركخية اليسرى أركبتا خلف ظهري أركبتا كما دوبا دودخي دوبا دبرسي واتكأت إرتي إركدماس على إليتي يدي. قال waan naan jee harki mirgaa isa kute. Maa jette? Ee bar ni beeke amma harka mirgaa kana barbaadu jirra bar hadiisa keessa. Nin beekan wanni sana akkas jechuu turan gaafa ijoollee illee nu dhorkan masgida keessa akkasitti taa'u harka lachuu duduba dabarsuu teessuma shayxaanaati dhorka almaqduub alayhim. Amma akkasitti harki lachuu duduba dabarsuun san hin taane jechuudha. Wattaka'atu alaa iliyati yadii harka mirgaa kana barbaanna ayyee. Qaala dubbiin amma akkasumatti haa dhiifnu. Qaala ataq'udu ni teeysa qe'data almaqduub alayhi teessuma warra gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala itti dallanee. Rawaa Abu Daawud bisanadin sahih. Kanaafuu akkasitti hin ta'anii dhoorkaadha. Maa jette? ودعت يدي اليسرى جاء خلف ظهري واتكأت على إلية يدي. Ni barbaannaayyee wanni itti ilaalla. Riwaayaa biraati gartee yoo ta gartee dubbattu laallee irraa insha Allah barbaanna. Jalaanaaf nu abshiru. Baabu fi aadaabi almajlis waljaliis. Baabu aba kana wayta gasseenne aadaab naamusa gartee majlis naamusa gartee majlisa gartee ta'anii barataniis waljaliis bika teessumaallee bika majlisaallee bika teessuma kana namni hojii taa'us bika majlisa taa'ee baratus. Adabni akkamii? An Abdallah ibn Umar radiyallahu anhuma qaala qaala Rasul sallam laa yuqiimanna ahadukum rajulan min majlisihi laa yuqiimanna nam tokko gartee naman kaasin bobo kaa dura yoo nama manguddoo gartee nama ulamaa'ii nama manguddoo gurguddoo aarree qabdoo taate bikka teessuma yoo kursiin jirre duraani kaataa kabajuudhaaf yoo kursiin immoo hedduu jiraate jalumaa siqu duraan ka'an jalumaa siqu yoo majlisa bikka majlisa taates tafassahuudha fil majaalis waluma jalaa sissiqu ma dura agartee ol ka'anii kottaayi kottaayi jedhanii ol hin ka'an laa yuqiimanna hin kaasin ahadukum tokkoon keessan rajulan nama tokko boo hay namni gariin faa akkuma taaleeti akkamatti si laala akka ati duraa kaatu bakka ija sitti si dhaabee kaateetuma duraa kaataati rajulan min majlisihi thumma yajlisu fii nama tokko kaasee eegasii irra taa'a inni walaakin jee tawassa'u ayyee. A'a shari'aa keessa hin jirtu. Namni tokko gartee aalimallee haa ta'u adaraasha guddaa tokko keessa Ruumii mana tokko keessa namni guutuun fedhu aalimni dhufa fedhu abbaan fedha fedhu baalasilxaana ta'u bikka takka akkasi ka'uufiin dhorka shari'a islaamaa keessa hin jirtu. Shari'a islaamaa keessa hin jirtu. Akka gartee duratti iskuulatti gartee barsiisaan gisee ol seenu ol nu kaasan san hin jirtu wanni akkasii. Fi shari'a islaam laa yajuus laa yajuus shari'a islaamaa dhorka. Akkasi gartee har jedhanii bikka takka ol ka'uufii nama gartee onni jee si galee. Taa'a taa'a jedhanii akkasii gammadan san gaafa wanneeti hin jirtu. Walaakin tawassa'uu jee rabbi rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi walumarraa sissiqaa watafassahuu walii babal'isaa. وكان ابن عمر إذا قام له رجل لا كنو dhaggeeffadhu laal وكان عبد الله بن عمر إذا قام yoo dhaabbate lahu isaaf rajulu namni tokko min majlisii teessuma isaarraa Abdallah ibn Umar arkee yoo lafaa ol ka'e lam yajlis fi abadan bikka gurbaan san irraa ka'e numan teenya Abdullah ibn Umar. Kaa'imaa kaataa mijaan bikka inni irraa ka'e san hin taa'u kanaa jee. Shari'aa jechuun dhorkaa. Nama tokko kaafatanii taa'uun hin jirtu. Kabbir kabbirii takka kabbir kabbirii yoo gartee nama guddaa ta'ee bikki inni taa'u hin jirre kursii irraa yoo duraa kaate san rakkoo hin qabu. Nama akka keetii immoo gartee nama dardara akka keetii haa barbaaddatee taa'u. Maa jette? Maa jette? Jaalumaa jecha fi gartee kabajuu jecha jalaa kaate. Immoo nama wanni akka keetii jaalala wanni jaamaan jiru. Nama gartee hiriyaa teetii dardara akka keetii jaalala wanni jaamaan jiru usii taa'ee ijatti baase atilleen yoo inni ija sin baase. Yoo inni ija sin baase usii ijatti baasii taa'e usii. Ay wanni akkasii hin jirtu. Maa jette? Ee sadarkumoo taate malee jaalalaaf ka'uun hin barbaachisu. Sadarkaa. Mana kee ol dabraa jettaan teesseetuma ol dabraa jettaan. Si galee? Ee. Ee keessummaa yoo taates bara teesseetuma Ol dabraa maashaallah dabraa ol jettaan si galee akkas malee dubbiin hin jirtu. Akkasi ammaas keessummaan dhuftee amma mana kee ammaas yoo ati ibsiis hin beekne faatihaa fi naaxayinaa qofa taates jaartii hojii ol dhabda atummaan istoo hojiin sheekni fedhe haa dhufu mana kee istoo hojiin atummaan salaachisi. Naaxayinuma teessan dhukkee irraa kaas faatihumaa fi naaxayinaa teessan qarai yoo booda gartee illaa ka jaarsa kiyya irra jabaa jiraa kan jenne gartee yoo qajoolo sirratte abbummaan manaa haa salaachisuu jee rasuula salaam abbummaan manaa abbummaan mirga mirga kee falmadhu mana keetitti sheekas ta'u majiinati sheekni gandaa dhufuus maa jette yoo nuusa yoo ati hayyamteef abbaan manaa yoo hayyameef yoo ati hayyamteef umaa yoo ati hayyamteef yookaan immoo akka gartee warri mana keetii kun gartee wanni hin jenne atumaan istoo hojii faatihaa ta'e difinnaa ta'e naa ta'e qara'ii salaamu alaikum warahmatullah salaamu alaikum warahmatullah jii keessaa bahi maaltu siin gee taphaa jira abbaa kiyya shari'aa si hayyame an abi hurairata radiyallahu anhu anna rasuula sallam qaala ee. Yawmukum akra'ukum likitaabillaahi no. Amma bikka tanatti hin jirtu. Bikka mana keetiitti yawmukum yoo sheekni dhufellee mana keetitti siin mirga qaba. Mana keetitti siin mirga qaba. San masgiidatti san masgiidatti gartee yawmukum ka imaama isinii ta'u nama akkaan qaraa quraana beeku. Yoo quraana gartee ibsii wal qixa ta'an nama sunnaa beeku, sunnaas quraanaas beeku. Ati immoo mana keetitti sii gartee sheekni fedhe haa dhaqu mana kee. Makriibni yoo gartee mana keetitti ka gahu taate, yoo gartee masgiinni toora san hin jiraanne, sheekni dhufus lafaa keetuma iqaami istoof jiini salaachisi. Sheekaan dhaabadhu jiina duuba mana keeti. Yoo fedhinnaa teetiin dabarsiteef mirga keeti. Sanii achitti yaa ummukum aqra'ukum likitaabillaahi wanni hin taatu. Mana keetitti gartee dura dhaabbachuu dandeessa. Dhaabbattee salaachisuu dandeessa. Kun waan mirga gartee shari'aan mana keetitti sii kennite. Kanaafuu atillee mirga kee kana jabeeffachuu qabdaa jechuudha. Akkasii, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.